Leenca waadaanyaan sitti laannee irbuu gootowwan kaleessaa situ seenee jiraaf onnee sabaa keessaa erga haaromsitee kaayyoo jaallan kalee daandii nu qabsiiftee hayyoon oromootaa qabdu mariisiftee koottaa fala dhoofnaa fala biyyaaf ta'u miidiyaa bilisaa akka ol nuuf ba'u akka sagalee saba koo addunyaan dhaga'u gaafa ati jettee lammii fala dhoofte warra karaa maqetti ifni dukkanoofte warra haqaaf falmaniif daandiin kakkaloofte tooftaa qabsoo keennaa siyaasaan deeggartee siyaasaan jijjiirtee miidiyaanis dhaabde fedhii miti biyya ormaatti jalqaba kee kan si baase dhaabbattullee bargamatti situ diina hundeerraase bara hedduu lafeen cabee roorroo didde ifa baastee jaallan hedduu hiriirsistee si'iidha diina kan harcaaste kan hundoofteef furmaataa fi rakkoo sabaa fala laatta ukkaamsaanis hin dandeenye satalaayitii addaa baatta OMN keessan haqni afaan baastee lallabuu jalqabde saba keef dhamaata hin boqanne dadhabde OMN sagalee hiyyeessaa sagalee dadhabaa sagalee quuqamaa sagalee cunqurfamaa buqqisaa diinaati abbaa bilisummaati balleessaa gabroonfataati abbaa diimokiraasiiti ijaaf gurra hawaasaa dhugaa qotee baasaa taankii ilmaan oromooti inni nuuf rasaasa kan bardheeraaf boosse imimmaan harcaaftee na dhaqqabaa jette harmiin oromiyaan OMN keessan harkasii ol baafte yoo jedhanis shororkeessaa hojiin kan kee akkas miti bara dheeraa si jibbanis har'a baran bu'aaf gatii siifuu fannifamnee osoo hin qabne cubbuu dhiiga siif lolaasnee sitti laanne lubbuu ati nuuf kennaadha badhaasa ganamaa uumaan sinuuf laate sin argatu hamaan lubbuu sirra dhabaa lafee siif bobeennee ammas si kabachiisna maqaa kan kee eegne asii achiin boottu sin argatu hamaan jettee murteeffatte qeerroon abdiin sabaa si nyaachuuf halaalli afaan sitti banee sillaanne goonnillee waakkatee si ganee onnee mustee qabaa bashiir sin kennine dhiirran onnee feerrooti kan irraa margine silaa qabsoon keenna qaatuma maseene diinni nutti game waan si qabnuun seene jawwee leenca sabaa goota akka kumaa lubbuu goottan kalee siin baafanne gumaa onnee kan kee beektii halkanii fi guyyaa jarattiin iyyiti si'iin kufaa kaate takuftee biyyiti ilmaan oromootii wantin ani dhaamu biyya abbaa malee an haadhaan waamu si malee eenyuree kan isa madaale mikikkii dhorkite lafti ittiin maree jechuun sitti labsee dhugaa jirtu dabsee safuu jirtu cabsee jibbaa sirra labsee gochaaf jechi isaanii hujittii kuuf ta'ee dhugaa ilmaan oromoo rabbiin ragaa ba'ee dukkanoffattanii nyaachuu bartan goota nuti hin beeknu jettanii waakkachuufi booda dukkanni uffattan ifeera sinitti arrabni mi'ooftan hadhaa'e sabatti goonni goota eegu yoom dabarsee laate silaa gaddi guute oromiyaa nyaate ragaasitti ba'ee gaafasis jechi kee rabbiin fashaleessee gufate gochi kee siin sarmine goonni gocha keessan beekaa jawween kophaa miti qeerroon marsee eegaa oromoon gameessaa garbadheessa namaa wanta gaarii malee kan hin yaanne hamaa maal si balleessinee kenna jenne malee yoomiin sitti duullee siifis duulle malee yoomiin si waakkannee si fakkaanne malee osoo nuuf hin tolin tole jenne malee mimmaan nu yaa'u osoo nun qoorsine lubbuu siif wareegne du'a si oolchine lubbuu si balleessuuf yoomiin sitti dhannee diinni sitti duullaan kan sitti birmanne maal si balleessinee maal si godhe sabni kaaniyyuu hokkola nun fayyine cabne
maaf waadaa dagattee maaliif nu akkattee nu waliin nyaachurraa nu nyaachuu filattee arraba mi'ooftee saba garaa raaftee siidaa haaromsitee madaa nutti kaafte maaliif dararamnaa nu naman dararree hin taatu boruufuu gocha kan kee barree kan nu maraa dhibee nutti raajii ta'e harka si nyaachise nyaachuun fala ta'e si nyaachuuf baroodaa yoo san inni adaa tan soddummaan dhuftu hedduu qabna madaa soddummaa fakkeessee kan goobana bitee diina qeet fidee ibiddaan nu shidee kan saba waakkatee hireen sabaan cabu innummaan caccabee qooda isaa haa dhabu inni duriif hardhaa maqaan gargar ta'uu goobanni goobanaa booqaa balachuun qabu hirrafne nu see'ee albee si qarate bakkana dhiidhamne situ nu dhalate mataa ol qabannee nu siinuu jiraanne saba gurgurattee alagaa fillaanne hamtuu yaaddeen beektu fakkaataa aadamsaa iddoo wanti garaa kan keesseente sabaaf hin taatu yaaddoo harkatti kennattee itti sin warwaanne tokkicha akka kumaa leenca waadaa nyaanne qabsaa'aan nu beeknu isa itti dhama'ee bu'e gadheef tabbaa kan milkii dhufetti ta'uu miti abbaa kan kalee dhokatee qaawwalaan nu laalu nu har'a dhandhamnaan damma caalu erga biiftuun baate golaanutti as ba'ee injifannoo qeerroo abbaa itti ta'e jaarraa sana keessaa dhugaa mootus dharti dhugaa yoo dubbanne teessoon eenyuun malti damma mi'aa laaltee hin muuxatin ilkee eeggadhu Oromoo bulguu sitti michee diiguuf ijaaruullee qeerrootu itti beeka hin qeeqamtu Oromoo eenyutu si qeeqa waliin mari'adhaa yaadaan tokko ta'a madaan wal'aanaa sabaaf abdii ta'a kalees tokkummaadhaan ceenee har'a geenne wareegama lubbuun galma sana seenne lallabaanii miti walitti hasaasaa dursaa Oromiyaa kiyyoo keessaa baasaa barreessaa fi walaleessaan Nuurallaa Dafiiti horaa bulaa barri bara quufaa gadaan gadaa bilisummaa nuufaa ta'u.